Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama arkafuni ilmaan oromoo akkam jirtu baga jiraattan hordoftoonni yuutuubii kiyyaa fi peejii kiyyaa baga jiraattan isin jecha. Fayyadamtoota feesbuuka biyya namaa yeroo jiraattan lakkoofsaan irra baay'een ka fayyadamtanu. Egaa lakkoofsaan mootu gaafa biyya galtanii jettanii lakkoofsi biyya sanaa dhiiftaniiti galtu yookaan hin cufama. San booda feesbuukii keessa yoo ja'u mobaayila qayyarattan yookaan usin jalatti cufame deebifachuun baay'ee sin rakkisa jechuudha. Saniif egaa biyya namaa kana keessa galuun hin hafu yookaan lakkoofsa tokkotti fayyadamtu sun si jalaa dhufamuun isaa waan hin oolle eega inni nama jalaa badee booda rakkachuurra dursanii haala mijeeffachuutu gaariidha. Keessumaayyuu warroonni gara biyya galuu deemtan egaa lakkoofsa biyya keessan keessaa yoo ta'e illee haga tokko gaariidha. Lakkoofsi biyya namaa ta'ummootu gaafa dhiiftanii deemtan isin irratti cufama. Sanii dursitanii lakkoofsa yeroo dheeraadhaaf jiraachuu danda'u yookaan lakkoofsa biyya keessanii irratti deeffachuu qabdu. Walumaa galatti wanni isin beekuu qabdan Facebook ta'ee TikTok ta'ee miidiyaa kamiyyuu yoo ta'e osoo inni dalagaa jiru osoo inni harka keessan jiru jijjiirrachuu waa hunda sirreeffachuu ni dandeessan. Ammoo eega isin hirkaa ba'e yookaan silkiin sun badee silkiin isin jalaa qayyaramee jedhee booda deeffachuun baay'ee tokko ulfaataa jechuudha. Sanaaf Facebook tokko osoo inni isin hirka jiru lakkoofsa isa ta'u iimeelii isa ta'u jijjiirrachuu irra caalaa osoo danda'ame iimeeliitti deeffattanii baay'ee gaariidha. Warroonni immoo iimeeliitti deeffachuu hin barbaanne yookaan lakkoofsa barbaaddan har'aaf kan lakkoofsaa isin agarsiisaa yoo viidiyoon dheerachuu baate kan iimeeliis yoo immoo viidiyoon dheerate yeroo biraa kan iimeeliis isin agarsiisa. Gabaabumatti feesbuuka keenya yoo dagannellee yoo keessaa biyya tokko keessaa galuu barbaannellee yoo lakkoofsa biyya sanaa irraa jijjiiruu barbaannellee feesbuuka qabachaa jiru sana deemnee ilaalla jechuudha. Lakkoofsi inni irra jiruu fi lakkoofsa itti deeffachuu barbaanne ni sirreeffannaa jechuudha. Seetingis yaa deemnu. Seetingis eega dhufnee eega seetingis kana gadi dhaanee booda isuma personal jedhu jalqabarraa kana gadi cuqaafna jechuudha. Eega gadi cuqaafnee contact info kana gadhaana isa maqaa keenya jala jiru jechuudha. Yeroo akkasitti gadhaanee lakkoofsi irra jiruu fi iimeeliin feesbuukiin kun irra jiru nu baasa. Yeroo kana lakkoofsi kun nurka jiraacheeyyuu namoonni baay'ee lakkoofsa ittiin qabataa jirtan sana dagattanii jirtan. Lakkoofsa sana si yaadachiisa. Lakkoofsi sun hojjetaa jiraachee hojjechuu dhiisuu isaa adda baafattanii san booda lakkoofsi kun yeroo dheeraaf ni turamoo hin turu jettanii itti yaaduu dandeessanii lakkoofsa sanarraa jijjiiruu dandeessan jechuudha. As jalatti add phone numberii fi add imeelii nuu kennee jira. Nuti isaa irra jiru sana dhiifnee kabiraa irra galchuu dandeenya jechuudha. Asiin jechuudha. Kanaaf bakka nambarii kanaa amma kan lakkoofsaa isin agarsiisuu deema waan ta'eef bakka nambarii kana gadhaanee lakkoofsa galfachuu barbaanne sana itti galfannaa jechuudha. Yeroo kana lakkoofsa biyya jirus galfachuu dandeenya. Kanaaf warroonni biyya namaa jettan keessumattuu yeroo galuu barbaadanitti dursitanii waan kana osoo sirreeffattanii baay'ee gaariidha. Namoonni baay'een keessumattuu ijoolleen amma biyyoota akka Suudiifaa jiraatan osoo lakkoofsa sanarraa hin jijjiirratin osoo sirreeffatin osoo imeeliitti hin deeffatin dhiisanii biyya galuu hidhamanii gaafa biyya galan moobaayiliin harkaan jiru dagatanii waa hunda dagatanii fixanii reef Facebook ofii deeffachuuf rakkatan jechuudha. Saniif dursitanii osoo waan akkasii haala mijeeffattanii baay'ee gaariidha. Sanaaf lakkoofsa biyya galfachuu barbaadanii sana ni galchitanii jechuudha. Yeroo lakkoofsa galchitan egaa asitti kunoo biyya sana isin gaafata lakkoofsa biyya jettanii koodii biyya jettanii isin nattu inni iyyuu isiniif kenna jechuudha. Egaa akkasii galchitanii booda kontiinuu jettan close goonu. Yeroo akkas goonu lakkoofsi lama ta'ee jira jechuudha. Ka duraanii kana nama galche iimeelii akkasuma jechuudha. San booda amma lakkoofsa kana lammanii fi iimeelii kanaan galuu danda'a jechuudha. San booda ka balleessuu barbaade yoo barbaade lachuurraa taa'u booda ka barbaadeen deeffadha yoo barbaade ka hin barbaanne sana gadi dha'uudhaan gara filleefiitti yeroo inni dha'e kana remove bakka jettu kana dha'uudhaan jalaa lakkoofsa barbaanne sana balleessaa jechuudha. Akkasuma iimeelii kana yoo hin barbaanne gadi dha'ee remove bakka jettu dha'uudhaan iimeelii kana irraa baasaa yoo barbaade ammoo iimeelii lamas godhachuu lakkoofsa lamas godhachuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf dursitanii waan kana yoo eeggattan baay'ee gaarii ta'a. Namoonni baay'een egaa osooti biyya namaa jiranuu waan akkasiin sirreeffatanu eega galanii eegaa jalaa badee rakkatanii ani lakkoofsa kanarra galchuu waan hin barbaanneef hin gubaa jechuudha. Yeroo akkas gootanii kaatan bakka kana gadha'uudhaan yoo barbaadan paablishii irra kaa'uu dandeessanii barbaadan firiinti akka namni argu jechuudha. Kanaaf oollimii yoo gootan baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Kanaaf lakkoofsa hin barbaanne kana jalaa remove godhaa jechuudha. Itti raayitii godhee sanduuqa kanatti sanboota remove nambarii kana gadi cuqaasee paaspoortii na gaafata. Haala kanaan lakkoofsa irratti galfachuu dandeessanii lakkoofsa biyya keessanii lakkoofsa dalaguu yookaan lakkoofsa maatii irra jiru galfachuu dandeessanii. Inni guddaan lakkoofsa caala yoo iimeelii galfattan baay'ee gaariidha. Iimeelii ammoo yeroo biraa viidiyoo waan dheerataa jiru egaa viidiyoo barumsaa namni yoo dheerate daawwatu kan iimeelii immoo iimeelii isarra jiru dhiifnee osoo feesbuukiin keenya sun nurkaan badin yookaan iimeeliin keenya sun badee feesbuukiin keenya dalagaa jiraate dafnee iimeelii haaraa uummannee yookaan iimeelii sammuu keenyatti qabachuu dandeenyu paaspoortiis iimeeliis kajabeeffachuu dandeenyu tokko uummannee iimeelii uummanne sanatti feesbuuka keenya akka deeffannu sin agarsiisa. Turtii gaarii yeroo biraa walitti deebi'u.